Arrahmaanu ala al-arshi istawaa. Bakka jabeennaa, bakka angoo, bakka humnaatti jecha maqaa kam fayyadame Rabbi? Maqaa rahmataa fayyadame. Erga achitti illee ol tahe rahmata isin hin dhabu jechuu jira Rabbi. Achi gubbatti ol tahe Rabbi. Mootii guddaa, alladhii lam yuulad, kan dhalanne, kan dhalchine, ka wanti isa fakkaatu hin jirre. Qul huwa Allahu ahad. Ahad, tokko jechuu fi tokkocha jechuun gargara. Qul huwa Allahu waahid hin jenne. Qul huwa Allahu ahad. Tokkocha Rabbi. Tokko yoo jedhe lama qeebala, sadi qeebala. Tokkocha yoo jedhe laa yaqbalu ta'addud, lama sadin qeebalu. Tokkocha jechuu fi tokko jechuun tokko miti. Qul huwa Allahu waahid hin jenne. Waahid osoo jedhe tokko jechuu. Qul huwa Allahu ahad jechuun immoo tokkocha jechuu. Ka lammaffaa hin qeeballe. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Namni tokko mootii ofiin jechuuf, an Rabbi ofiin jechuuf, ulaagaa qul huwallah keessa jiru qofa yoo guute Rabbiin tahuu danda'a. Wanni addunyaa tana keessaa tokko qofti ka isan fakkaanne hin jirre Rabbi malee hin jiru duniyaa tanarra. Wanti hundi waan isa fakkaatu qaba. Kanaaf Rabbi qul huwa Allahu waahid hin jenne. Qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Muka yoo ta'e lafaa biqile, nama yoo ta'e namarraa biqile, wanti wahirraan uumamne hin jiru. Rabbi mukarraa, namarraa, lafarraa, bakka takkaarraa dhalate hin qabu Rabbi. Haadhihi aqiidatuna, aqiidaan teenya tana. Mootii guddaa kanatu sa'aatii yeroo nuti jiraannu kanaan kakate. Wal asri innal insaana, innal insaana, wal asri jedhee kakate. Wal asri jechuu ulamaa'ni ma'ana hedduu kaayaniif. Gariin ulamaa'a wal asri salaatuma asriitiin kakachutti fassare. Gariin ulamaa'a gadaa guutumatti, wanta gadaa jedhamu, yeroo jedhamu guututti. Gariin ulamaa'a asrii gadaa Nabi Muhammad keessa jiru kana fassare, sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala rasuulillah. Waliigalatti Rabbi wal asri, gadaa yeroodhaan kakadhe jedhe Rabbi. Wadduhaa wal fajri walayaalin ashr. Aayaawwan suuraawwan kun hundi jalqaba maal akeekti? Aduun hin kakate Rabbi. Guddinaa fi faayidaa isiin qabdu, jireenya ilma namaatiif faayidaa isiin qabdu waan beekuuf Rabbi ittiin kakate. Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti jabeenna yeroon qabdurraa wayta dubbatan, sallu alaa rasuulillah, nicmataani مغبون فيها كثير من الناس الصحة والفراغ. Caalimni tokko hadiisa kana qofa mujallada 2 itti allafe, kitaaba jildii 2, fuula 1000 ol itti barreesse. Hadiisa kana qofarra fuula 1000. Jechi Nabi Muhammadiin afaanii bahu jecha osoo addunyaa wal geettee tumaa oolte, irra nama akkaan haasawu, irra nama akkaan dubbatu fidanii, nama sirritti dandeettii birkii dubbii beeku osoo fidanii, jecha tokko Muhammad jedhu duniyaan tun tokkocha jechuu hin dandeettu osoo wal geette. Jecha tokkocha ka ergaa kumaatama dabarsuu danda'u lafa ka'a Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin qofa Ibnu Teeymiyaan fuula 80tti fassare. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك، ابن قتيبان مجلد 2tti fassare. Jecha tokkocha mahmaa cishta min umrik, haga feete duniyaa tana gubbaa yoo turte, dubbii Nabi Muhammad xiinxallitee warqii fi dhama dhuka dubbii Nabi Muhammad keessa jiru osoo hin fixin duniyaarraa galta. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Ulamaani gurguddaa as jira. Waggaa hedduu siiraa Nabi Muhammad, seenaa Nabi Muhammad wajjin turan, haga har'aa Nabi Muhammadiin ajaa'ibuun dhiifne isaan kun. Hin dhumu dubbiin Nabi Muhammad hin dhumu sallallahu alayhi wa sallam. Ni'mataani qananii lama jedhe sanuu qananii jedhee waame Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Ni'maa jedhee waame. Qananii lama ilmi namaa keessatti dagame osoo keessa jiru keessatti of irraanfate jechuudha. Keessatti of wallaale jechuudha. Gatii fi kiiloo wantoota lamaan sanii wallaale jechuudha. Kathiirun minan naas irra hedduun namaa wayta jedhan irra muraasa namaa qofatu beeka jechuudha. Gatii ni'maa sanii. كذا قال ابن حجر في فتح الباري كثير من الناس ويتجد نبي محمد صلى الله عليه وسلم قليل من الناس قفت بيك جتشو إر مراسنا ما بيك الصحة والفراغ Fayyaa fi wal faraag jechuun boqannaa jechuu. Sa'aatii bal'aa qabaatuu jechuu. Lamaan tana namni hedduun itti of wallaale jedhe Nabi Muhammad nama muraasa malee sallallahu alaihi wasallam. Hasan al-Basrii waan jedhu. Hasan al-Basrii beeytanii? Hasan al-Basriin min saadaati taabi'iin. Imaamu Dhahabiin Siyaru A'laami Nubalaa keessatti kaana al-Hasanu al-Basriyyu rajulan jaami'an thiqatan ma'muunan caabidan naasikan hujjatan rafii'an wasiiman jaliilan xawiilan adiiban rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Hasan al-Basrii wayta faarsu nama jabaa ashbahu nnaasi kalaaman bikalaami al-anbiyaa jedha Zeyna al-Caabidiin. Haasofni isaa haasaa anbiyaa fakkaata jedhan Hasan al-Basrii. Anas ibnu Maalik gaaf tokko argee inni sahaabaa Rasuula Rabbii dhaqqabe malee sahaabaa miti. Osoo Nabi Muhammad si arganii Nabi Muhammad si jaalatan jedheen. Anas ibnu Maalik. Hasan al-Basriitu waan jedhe. Namni Hasan al-Basri arge marti dhagahe marti si haa jaalatu jedhee Umar ibnu Khaxaabtu isaa daa'ima xiqqaa du'aa'ii godheef. Namni maqaa Hasan al-Basrii dhagahu hundi ilaa yoominaa haadaa yuhibbuhu. Alayhi rahamaatu Rabbi. Maa min fajrin guyyaan lafti bariitu hunda jedha Hasan al-Basriin. Guyyaan sagalee hin qabu malee bilisaani haalihi keessa isaatiin akkana jedhee lallaba jedhe wayta lafti bariitu hunda. Yabna Aadam ana khalqun jadiid wa ala amalika shahiid. Fatazawwad minnii fa innii idhaa madaytu laa a'ud. Yaa ilmaan namaa ani uumaa haaraya dalagaa keetirratti ragaa baya. Har'uma narraa siinqeffadhu ani yoo dabre lamuu hin deebi'u hubadhu jedha guyyaan. Jecha biroo keessatti Hasan al-Basrii waan jedhe Yabna Aadam innamaa anta ayyaam. Yaa ilmaan namaa matuma kee jechuun sihi jechuun guyyootumatu daqiiqamatu sakandii fi yerootu guyyaa wal gahee si ta'e jedhe. Fakullamaa dhahaba yawmun yoo guyyaan tokko dabru cinaan kee tokko illee dhumaa jira jedhe. Yoo daqiiqaan takka sirraa dhumtu qaama kee kanarraa waatu dhumaa jira, waatu dabraa jira. Yeroo dabarsina jechuun sirrii miti. Yeroo wajjin dabarra jechuu sirrii. Yeroon qofti dabritee ati biraan haftu wajjin dabrita waan ta'eef. Fakullamaa naqas guyyaa keetirraa guyyaan tokko yoo hir'ate naqasa ba'aduk cinaan kee gariin hir'atu jira jedhe. Haga amma reef masjida kana seenne irra amma irra qabritti dhihaanne jechuu nuti. Reef sa'aa 3 4 dura qabri irraa sa'aa 3 4 dura fagoo jirra. Akkasiimi sa'aa 3 4. Garuu hagama mana kana seenne qabritti sa'aa 3 4 dhihaanne jechuu gara akiraa. Adada daqiiqaan sakandiin tokko dabruun gama Rabbii si oofa. Innaka kaadihun ilaa rabbika kadhan famulaaqii. Gama Rabbii deema ilmi namaa. Riwaayaa takka keessatti Zeynal Aabidiin, Zeynal Aabidiin jechuun min ahli beyti Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam min kathrati ibaadatihi summiya Zeynal Aabidiin. Ibaadaa baay'isu irraa Zeynal Aabidiin jedhaniin. Gaafa inni duniyarraa galu janaaza isaa wayta dhiqan dugda isaa kana gubbatti maal argan beektu? Dugda isaa kana gubbatti ka gurraachahe argan, gurraacha wahii, gadaannisa argan as gubbatti. Maal ta'e Zaynal Aabidiin jedhanii wal gaafatan. Zaynal Aabidiin gaafa duniyarra jiru lubbuudhaan. Wayta aduun gadi dhiite dhokatee daqiiqa duqeetii daaku daakee miskiina 100 Madiinaa Rasuula Rabbii keessa dukkana uffatee dhokatee miskiina 100 hunda isaanii dhufee balbala hulaa isaanii jala daqiiqa duqeetii daakuu tana kaahee biraa dhokatee dabra jedhan. Osoo halkan hunda akkanatti daakuu baatu dugdi isaa gurraachahee jedhan. Guyya guyyaa namni bakhiilatti isa beeka, don'a nama waa kennuu hin beekne isa beeka. Dhukatee inni immoo halkan miskiina qallabaa bula. Gaafa inni duniyarraa deeme namni 100 ka inni dhoysaan qallabaa ture ifa bahe jedhan Zaynal Aabidiin. Isa kanatu waan jedhe: Yaa ilmaan namaa, guyyaan ati amma keessa jiraattu kun jedhe hundi isaa akka sanduuqaati jedhe. Sanduuqan beektanii saaxinii? Akka fakkeenya sanduuqa liiftii gubbaa jiru, liiftii shaanxaa namaa fiduun beektanii mikaa dirree xayyaaraa keessatti.